Takkuma ma'anaan isaa gurbaa gawwaa ta'e walii galtee amrii muslimtootaa keessatti dubbata. Arrajul alladhii laa qiimata lahu walaa wazna lahu walaa karaama, gurbaa kabajaa hin qabaanne, gurbaa xiqqaataa salphataa, waa'ee muslimtootaa keessatti ammoo dura ka dubbatu gurbaa sani. Zamanni san zamana kanaa isin hin jechisisne, ana waliin jirtan moo isin nama biraa waliin mashghuula? Na waliin jirtanii? Awoo, zamanni kun zamana kanaa hin jenne. Awoo, Rabbii sodaadhuuti kaafiraa fi mushrika harki isaaniif dhawamee islaama irratti harki hin dhawamne bo. Awoo, billaahi alaykum, gurbaan filima dalagu, faajira ka ta'e, hashiisha ka beeysisu, farshoo ka beeysisu, wal iyaadu billaah, sagaggaalummaa ka beeysisu, waa'ee isaa shuuraa taa'anii dubbatanii, haashaa wakallaa abadan, aalima rabbaanii rabbaanummaa isaa ka beeynu, daa'ii saadiqoota, dardaroonni muslimaatii fi shamarri muslimaa warra qaceelloo isaanii jaalatan, haayilaandii zeeroo takka warra nuti isaaniif hin binne, waa'een isaanii dubbatamtee arrabsamanii irratti hin dhadheeranne. Billaahi alaykum, intalti meekaappii isii waliin shoortii uffattee yookaanuu qaama kiyya qullaan deemata jette isirraa dubbatamuun dhabamtee, ta niqaaba uffatte, hishmaadhaan ta beekamtu, naamusaan ta beekamtu, niqaaba uffachuu hin qabduu ja'anii dagaala itti kaasan moo itti hin kaasne? Zamanni kun zamana kanaa jette moo hin jenne bo? Ni gartaa Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, saya'atii alannaasi sanawaatun khaddaa'aatun, gantuu inqalabatil mawaaziin, wanti ilmi namaa irratti madaalamu jijjiiramtee jirtii. Kijibaan namaa nama dhugaatii ja'ame barbo. Social media kana zamana xarraqqeetiin ja'an, zamana TikTok. Mee laali, billaahi alaykum, gurbaan alladhii laa qiimata lahu walaa wazna lahu walaa karaama, waa'ee amantaa islaamaa eenyu si gaafate fatwaa ka fatwaa nuu gootu? Nuti ulamaa'ii rabbaanii aanaa jattee ta qabna, ta addunyaan harka kanniteef, ka akka Allaama Ahmad Watar matta'ahu Allahu bissihati wal aafiya, ka akka fadiilati Sheekh wa Doktor Muusaa Su'aalaa hafizahu Allahu wa ra'aa, ka akka isaa gootaa qabna, ka akka fadiilati Sheekh.